Eessa fidee dhufisa abdeen tana? Miyyoo eessatti hin faxara si nyaachisen? Aboo ammaa miti, maal taate? Duraan gaafa ijoollee ati naaf fira naaf ati fira, maal taate? Hirribaa faati nan beeku. Firishaa tabe. Ijoollummaati bara. Firiidha bara, waan ijoollummaati bara, ammaa miti, maal taate? Firii tami. Firii tam. Firiyyi ati firii eenyuti? Firii maadii jundii. Ha? Hin beekne. Firii maadii jundii. Ganda kam? 16 haraa kosoboo. Waan ijoollummaati. Duba maal hojii kana? Ammaa miti. Ijoollummaa, waan ijoollummaa ciree wala. Laa bar, waan duri bar ijoollee baraan gaafsan waa'ee nama jaalatu kanaa waan beeku. Siif obboleessa Duba kiyyaa. anoo nama guddaa dhagaafa san. Ati ijoollee, siif obboleessa kiyyaatu walis saayiba. Oo. Obboleettii eenyu faadhamee ati firii? Inni obboleessa naa taate. Firoomsaa? Taatee miti. Ee, obboleessa naa taate yaa. Yaa eegaa. Natti aarte jeetiin deebi'e bar. Ee, ati obboleettii eenyu faadharee? Sitti na irra jaartii tiyyaa waan biraa see. Ah. Yaa Rabbi na sattar. Haya. Sorry, natti naarin. Sittin aaru, firii ati ta'e eenyu faati maa himuu diddi miyyoon tun? Laa, antee sanumaa. Obboleettii firoofaadha. Ee. Firoomsaa Bukaar. Ee, obboleettii isaanii. Ani. Wallahi. Ha? Tami tafaxara wajjin nyaannu kun yaa Rabbii kiyya. Ah. Amma jaartii. An gizee kan loltu. Gizeen akkati loltu ni sodaadhe, naan hin lolin kaa. Ambicoontu wallahi baalagee akka nama waan biraa hojii goone nama akkasii itti gabbuyi. Wallaahi akkasiin. Ha? Laa, gaafa waa sitti jira bara, wanni deebi'ee koo akkati naarreef malee an amma asii an xiqqoo waa'ee dubrummaa osoo hin beeku asiif yaabee. Wajji deemanii fi obboleessa kiyyaa wajjin deemtanii hoteela dhiixanii, inni obboleessa kiyya wajji deemne malee na jaalatteetii miti. Haya, maasha alhamdulillah. Duba. Haa, viidiyoo banadhu. Viidiyoo banadhu. Hayyee. Tole, ani banadha. Ha? Qoyni banadhaatte egaa shaarbii faa fudhatti ta'a. Shaarbi fudhadheerii waan kee. Meetan faxara nyaachisa ta'an laalu. Ciree naaf eertee siin jiru. Ati immoo obboleessa jala dhokachuu feeta. Haya. Ni dhageessaa mi tana tana? Maal Tana tana ni jetti? dhageessa. Maal jetti? Gaafa ani ijoollee sana harka qabatteeti fuula nyaachisuu turtee si jette. Ee, an gaafa san guddaadha hiriyaa keeti. Yaa. Tokkolee tokkollee ni dhageessaa baratte. Tanuma biraatti hin dhageenye. Abdii, welcome. Zazii. Ah, Maali jirta? Baga nagaan dhufte, maalittiin jira, nama inni ciree feeree laaluu deema, nama gaafa sanii. Ay, haga ammaa ta'aa jirti. Shaarbu moonfachuu jirta. Isiin illeen firishaadha, obboleessi illeen firoo agartee ati haasaa akkana. Shaarbi uffatu jira. Marra Haya, uffadhu diddibadhu see inaamu. Lakkiin dibadhaan dibachuun beeku. Guddanne duba ammallee akkam dibachuun beeku, achees hin guddanne hanga ammaa ijoollummaa. Faxara na nyaachise. Faxaran jenne, ciree jette, ciree. Ciree. Yaa. Ni turta firishaa? Hin tur, laabbanii hin jira bara. Okay. Nikaabbis jettu jiru. Kanaan jaami. Nagee. Wallah. Ani nan faxara nyaachise tana laalu jira. Duba isin baatu ta'e hangina. Shabakaa kiyya bar ati maal taate wanti. Aboo huloo shabakaa jennaan an nama kana faxara nyaachifne gabbuy. Si haa shaba shaba. Gabbuy. Aboo Shabakaa. galee dhawattaa. Lookuma nama badheessi nan dhufu. Beekaa buufte akka nuti hin laalle ibsaa. Kijibduu tana kijiba. Kijibduu shabakaa jetti. Raqama itti booda xiqqoo turte ammas. Ana eessatti hin dhala akkanaa faxara nyaachiree nyaachise. San booda maali gaa maqaan shabakaa? Maali gaa tokko? Tameen Sabbi maashina jala taas gubba fincaantu fixeessa. Dumaashina Iyya, jalatti ammaan tana iji si agartee mi'angareefu. Egaa ajaa teessa. As jala jirti. Salaamu alaikum. Ol harkisaanii kun ababoo si ergite ware. Tasalaa jirti. Maashina ta'e sudii isin neenu. Ay, inde. Naana'u. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Dhiiraa boo. Ha? Mee irra deebi. Hai. Egaa. Alaikum salaam. Nagaa. Nagasa. Hai. Maali sagalee kiyyaa jira fakkaata? No, lakki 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 hin fakkaattu. Zammee ol kaasi. Sagalee zammaanootiin teessee. Naya. Nagaa akkam? Naana'u. Fayyaadha alhamdulillah. Akkamii jirta? Warra zammaanoo. Zammaanoo. Naannoo warra magaalaatiin. Warra magaalaatiin. Manaan itti galuun lalagaarra. Dumaati maali? Beekaa buusanii bara osoo fiigee abaatu jiruun. Dumaashii dhiis gaa akkana waliin goonu maali si? Ayyee dumaashii dhiin eena bakka asumaa jechuudha. Erkadhu erkadhu wanni shabaka erkadhu erkadhu amma. Cidharraa eegaltee hanga yeraa yeraatatti fudhatu qabdi. Ee Maal? erki usati us zammaanoo ati us ati us Maali maali maaltu si bare? usati zammaanoo erkadhu shabakaati. Boo mucoo beekaaf jette waan akkanaa isin qalbii kana tana dhiisa. Koro beekaa jechuun. Naannoo ahun keessummaa saba eessa jiraatti? Ni amantee duba maaru. Ay maali boo warra galamsoo galamsoon goy? Ay ay ganda kam ganda karshalleeti moo ganda adiraati? Hoy. Zammaanoo ganda keessan. Hey Gamoon wanta takkallee usi waan biraa osoo taasaan ta biraatiin na jiraati. Maal taati? Amma laal taganda ammaa waan ciree tana taganda isaanii fide haa fixannu abdi. Ayyee. Firii nuuf ol deemsa. Ayyee erki wanni zammaanoo laaqanaaf hirte rikwistii erkadhu maqaan inni ture firishoodhaami? Firishaa deebi erkadhu rikwistii naannoo Aboo tana eessatti faxara nyaachisa an tana. Oi, oi, Raqama tagi- ati gaafatamaa dhibiifuu yakkamaadha. Us gumaashiin ni jirti ni gaafanna bakka itti faxara nyaachiste. Jiraataan keessa immoo adda baatanis ni gaafanna. Yaa. Erkadhu ati firishaa deebi rikwistii erki. Naannoo Haa bultiin na diiguu deema jirra guyyaa bu. Ani maqaan kee tokko dhugaa mana nana'uudha. Maqaan kee dhugaa nana'uudha. Naana'u. Naanaati. Okay. Okay, Eessa naani. jiraata amma? Yaa usree maaliiti? Karshallee ganda kami koo hime karshallee jettiti. Ganda kiyyaa mi narra beekta ganda kiyya. Ayyee. Mana eenyu faa? Hai. Hai. Wallaahi ee. Hai. Hai. Obboleettii eenyu? Ah, obboleettii Firaayiteen. Maasha Allah. Maali? Firaayiteen jetta wani Ni beekta? Masuma. Ni beekta? Ee ta Mansuur. Ta Faayisaa Hamzaa ni beekta yaa. Maasha Allah teenyere. Mee viidiyoo banadhu guddattee. Viidiyoo bala. Mee bani viidiyoo. Guddattee isaa. Yaa Rabbi gammachuu kanaan mataa keessa na dhaha yaa Rabbi baase yaa Rabbi. Wallahi ijoolleen biyya teenyaa bareeddu. Guddattuun. Maal bareedduudha bareedduuti. Naanii as bee. Ha? Ati as bee. Yaa Rabbi Garuu gaafa san xiqqoodha. Ammaa tana isaa barra malee nama guddaa fakkaata. Asbee si laala. Wallahi bareedu ijoolleen masin. Usteen fakatiin yuuzate xiyya. Wallahi. Wallahi jee. Wallahi. Yaa Rabbi abdiin garsiisi. Yaa Rabbi mee. Zammee kana booda sin kabaja. Sin kabaja. Mee qoon jedhanii ijoolleen takka takka gijee guddattanii fokkotti. Haa? Maashaallah. Zammee. Xiqqoodha bareedduu xiqqoo bareedduu xiqqoodha. Maashaallah. Wallahi biyyoota irra gisee dhalattu hin beeka wallahi. Wallahi jee. Wallahi gisee dhalattu hin beeka. Naanii amata meeqaati naanii? 15ffaa amma fide. Gabbuu zammaanoo salphataa akkamittiin gabbuu isaan zammaanoo kana? Way kun jaarsa salphataa miciyyoo umrii nama 15 gaafa ishiin dhalattu beeka kiyyaan kun. Laa ilaaha illallah. Gaafa ishiin dhalattu beeka jaarsa mucaa barkuma yaasa amata lamaan. Ati salphataadha ati Ay salphataadha. barkuma yaasii bartun barkuma yaasa dhalatte. Us Hay. us. Ammaaf sheekin immoo amata 15n beekuuf jettaa bar yoo beetellee. Kun barkumee boqqolloo gurguruun turre jaarsi. Ni xiqqaatte kanaa dareenan. Anaa ima mana karaatitti marqaa faaffaa godhanii isaan alaatti kan hiruufii turan. Marqaa si haa marqaa Kun duuba maal godhatare? Bani haa Way micoodhaan. Naanii tiyya. Naanii follow na godhe haa. Follow na godhe haa. Zammaanoo micoon bashaasha takka fakkaata. Way bareeddu bar. Nama bashaasha fakkaatti garuu. Silkii fokkise wallahi silkii fokkise miyyoon bareeddu. Wallahi ni beeksiste akka silkiin fokkiste wallahi ni beeksiste. Yaa. Ijoolleedha san gubbaan. Yaa, Ishee dhalattu beeka wallahi. Maashaallah wallahi. Rabbi bakkaan si haa ga'u obboleettii tiyya. Bakka gahi guddadhu jabaadhu meeqa baratte amma? 8. Hara 9. Jabaadhu haa. Jabaadhu jabaadhu. Maashaallah. Miidiyaan heddummeessinaa. Arra na dummeessu. Heddummeessin yaa barumsa keetii xiyyeeffadhu ati. Ganaadha. Yaa. Maashaallah. Wallahi abdee miyyoo tana ishii gartee gizee ishiin dhalattu hin beeka. Wayii. Miskiina yaa. Mee kottuu tafaxaraa sanitti deebina amma erkadhu mee wanni. Harki isaanii reeshin akkuma nama kaan harkisan. Bakka gahee gizee dumaashiillee wallahi abdee jaartillee na jala balleessuuf jirtan. Bakka gahuutti dhiiftanii itti laa komantii jalatti. Mee wallahi kizin. Afaan keessan baruu jirti jaartiin an TikTok kana ni cufa ofirraa naqaan hin danda'u. Dhufteen dhufteen haruuf dhufeen. Keessummaa. Maa callistaan? Zammaanoon baanaan. Zammaanoo keessummeessiin. Tami taa dhufte. Noo gaa dubbisu. Maqaan gassu. Sa tap tapiif copy link fi giiftii kan nu dhiisanii cal jedhe manni tureen agarsiisa. Gisee namni viidiyoo harkate turee bana. Wallahi. Ammallee copy linkii ni dhaaban akka mareefu san irra jirtu. Aru. Wayye. Salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Akkami jirtaan? Fayya alhamdulillah. Fayyaadha. Fayya fayya. Oh, ati taasi gubbaa tana? Lakki dabra. Oh, kaasirra jiru na biraati? Anuma malee. Oh, suma. Maashaallah ijoollee dirreeti. Oh, maashaallah. Eessa jiraat? Asuma dirree. Maashaallah. Na barattuudha? Barattus hojjettus. Ha? Lachuu barattus hojjettus. Okay, maashaallah. Barachaa hojjettaa? Oh. Amata meeqa? Amata meeqa? Ee waggaa umrii meeqa jechuu kiyya dhiifama. 19. 19tti. Direedaan ni hawwitee homaa rakkoon qabu 19tti. Akkas goote Maal? Heerumtee ni beektaa? Lakkiin heerumne. Jaalallee hoo? Jaalallee. Haa? Jaalallee ganaadha. Lakkii ganaadha. Jaalallee hin qabdu? Tanuma asirraa tanaati. Tanuma ga'e. Okay. Duba amma heerumuu ni feetaa? Naay ganaadha. Geessee? Lakki. Xiqqoo. Osoo hin gahin maa dhufte duba? Maal barbaaduu dhufte mee haa? Maali nama heerumuu asirra dhufaa? Maaliif dhufaree? Naggatuufi haa maal naggannaa? Naggata qabda? Eshi. Eega akkan saatiin hin ba'a. Ni turte. Bas. Afaanuma keessa nuun beeynu. Afaanuma warra miidiyaa kanaa hin beeynu. Sagantaa as gubbaa jiru ilaalu namni. Sin gurbaa kun namuma akkamtu si jalaan dhufa qoy abde. Maa naa arrabsitaan? Yoom si arrabse? Si kusatee Mucuma ujun nasiibumaa hin qabu.